hanga har'aatti umrii koo keessatti jireenya akkanaa jalqabee hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu namni nama nu akkasuma jedheesi jireenya akkanaa kana jalqabee hin beeku. Garuu dubartoonni yeroo barataarraa kaasee hojjetu nabamanii miire namni jiroo keessatti gara naan dhufaa ofumarraa akkana deebisaatuma kanuma dhugaan jiru uummata akka jireenya akkanaa kana jalqabee hin beeku. Dhugaa. Garuu isheen argattu carraa qabdi jedhee yaadda. Baay'ee nama dhugaa. Sanarrattis immoo xiqqoo maal seete? Bultii ijaaruu kana nan sodaadha xiqqoo. Hin beeku. Lafumaa kaatee wanti sodaatu tokko hin jiru. Beekamu gaafa waa argame immoo jijjiiramuu danda'a amalli kun ammaaf garuu xiqqoo na sodaachisa. Isaan wanti jiru. Jechuun? Maaliif? Anamni fakkeenyaaf ofii koorraa keessatti jaalallee warra qabanii jechuudha. Yeroo isaan haaranii, yeroo isaan bu'anii, nama biraa wajjin yeroo isaan arganii maal jedhanii arga. Sanuma sana laalee kan koo sababi. Kan keessumaa waan ta'eef natti himi. No kana fudhadhu ani dhugaa rabbi. Maaliif seeti? Namni hundis tokko miti beektaa? Inni isaan miidhe sun immoo si bira dhufu jechuu miti. Amalli namaa garaagara. Kana immoo gara tokkotti cibsitee rakkinatu jira jettee taa'uunis immoo furmaata hin ta'u natti fakkaata. Haadhaaf abbaa kootu argite akkamitti akkati bultii hawwitu dhugaa. Dhugaa rabbi. Ani beeku dhugaan jechuun kan gammachuu akka kan isaanii kanaa kennuudhaan illee kan ol kadhadhu hundumaa. Baay'ee masitti tokko. Dhugaetta. Maarree. Anaafis siifis rabbii wal warratti nu haa kennu maarree. Wayyaa akkas wayyuura. Haa ta'u garuu argisiisa yeroo biraa garuu waan baay'ee waan natti himtumaan jiru natti fakkaata. Ani sitti himane bilisa gama kanaa waan jiru waan duuba koo sitti hin ta'a sin haasofsiisa rakkoon qabu. Adeemti. Yeroo deemeera. Kana jira. Galatoomii baatanaaf yeroo keetiifis gaafattamu garuu anatti si affeera. Akkasi. Santaanaa maarree deddeebinee dheedna. Adeemnuuti. Gal adeemu. Argashee. Tia, olmaan keessan dilbata akkam ture beekaa hojii wal argitanii? Yeroo dhiyaa fudhannee waan baay'ee haasofne. Garuu waa'ee maalii haasoftu guyyaa sanbataati? Waa'ee hojii irraan dalagee maal haasofna jetteeti? Hin fuunee miti? Hin fuune. Kaadhimaa hin qabu? Hin qabu maalni gaaffiin kun hundumtuu? Alisitti waanti gaafadhu qofaan adeemsi. Ati hiriyaa qabdu fakka hin qabne si gaafane? Kan hin qabnetti beeku. Akkas taanaan Waaqayyoo kadhannaa koo naa dhagaa jira jechuudha. Fayyaan qabdu yaati godhe. Sirriitti fayyaadha. Garuu maaliif akka ta'e hin beeku keessi koo beekaa sirriitti si jaallatee jira. Amma mee waan qabataman qabnee nama kan haasa'ummaa inni. Dhugaatiyya. Beekaadhaan ala namni siif tokko illee hin jiru. Raajii qabda giftii qotu. Ilaalta. Uma kee. Uma dhibda giftii qotu.
Hello Beka. Akkam jirta? Jira akkamati? Jirra galateessa. Maaliin badde? Ay, ani maalan bada jetteeti. Dhugaa rabbisitu bada. Maalni? Erga wal agarree bara torban lama darbee jira. Maaliin fagaate moo? Si fagaachuu yoo baate yoo naaf baay'ee fagoodha. Har'a sanbata xiqqaa waan ta'eef maalalkuu qabna. Maalitti fakkaata? Jiituu koo hojii baay'een qaba. Isa xumuruudhaaf jalaa turuun kun kam ta'ure? Diduun hin danda'amu. Sana irratti immoo guyyaa dhaloota koo waan ta'eef namni tokko akka nama mufachiisu hin barbaadu. Happy birthday! Baga dhalatte guyyaa dhaloota keetiiti? Waaw, nama gammachiisa baay'ee. Baga dhalattee siin jedhee jira. Kanaafuu maarree waariyoodhaaf bilbileetiniin waariyoo wajjin dhufnee isneetiniin siif kabajne tole? Galata tole boorarra waliif bilbilaa. Tole jiitu. Baga dhalattee. Kanaafuu waariyoodhaaf bilbiluun qaba. Hello, Wario? Hello Jitu, qimamii namaa. Akkam? Akkam. Nagaa keeti? Jira maalan ta'a jetteeti. Har'a beekaa beellamee waan hin jiruuf yoo inni si faana dhufa siin jedhe akka tole hin jenneef. Kaffaltakaa. Isaaf hin yaadda'in. Kastaanaan immaa tole. Ati callisii majimaa keerra taa'e dhufeensi kaffala. Kanaafiyyuu bilbila keellee cufatta malee. Akkanan qabu cufuu miti ani amma booriif ta'anitti na cufaata. Dhugaan siin jedha. Ana irratti illee hin cufin. Thank you. Kam? Nagara? Kam? Kophaa taatee jalaan ture. Kophaa kee dhufte? Waariyoon? Waariyoon hin jiru mana geetiin isa eegaa oolee dadhabnaan dhufe dhugaa rabbi. Kophaa koon dhufe naan jechaa jirta? Akkamitti waariyoon si biraa hafa? Osoon waliin ta'e gaarii tureeyyu. Inni fuudhe immaa biraa ta'an qaba. Naan jedhe bilbilee fi na dide. Waariyoon beektaa miti waa takka akkana jennaan duubatti hin beeku. Akkanas hin jedhe? Gaariidha maali? Maali qorree? Baay'ee. Hojiin akkamree? Hojiin gaariidha. Dhugaa baay'een si galateeffadha. Dhugaa atis guyyaa irratti baganuuf dhalattee. Galatoon. Guyyaa irraan irraa. Osoo waariyoon jiraate garuu laal isniitiin kana caalaa kabajni turreeyyuu. Anis tuni jiraate baay'ee natti tola akkamitti hafanni? Waariyoon barka roora isaatirraa akkana goruun barbaadudha. Bakka nan deema hoo jedhe achuma. Dhiise anu jira ammaa fi ati jiraannaan gaadha silee. Goona. Wanta dhugamu nuuf dhufuun jira. Wayyaa. Ababa isa keessan SS tole bakki sadarkaan badu miti achumarraa naannaatiin dhufte kallattii ma fuuldura jira tole
Gani. Malu wayya bilbila isa san jirtu bilbila. Maal eegna bilbila seeraan kaasuu rakkoo qabdee jedhu. Yara luka shedin keessa dhatte jetta gaafa. Narratti cuftee sumaali. Babbaan kamuun turan. Kawaajjirri goonu. Akkam goonu. Fani. Nora. Ijoo. Tani abba. Nora. Maalinni raajii kan ijoollee kana. Nora abba. Maalinni si. Nora. Maaluma yaaddaniiti asitti nu beellamtan. Laaqanuma sina fennee qabba. Gaagaloo abbaarra maal akka ta'e namni tokko nama yaadatu hin jiru. Har'a maalinni maalinarra guyyaa. Har'i. Maalota jiituuti. Natu badee maal ta'e? Raajii. Jiitu si dhageessina akka isheetti sitti gadditan Raajii numa qabu. Maali dulloomtan jechuudha moo nirraanfattanii? Bakka ishiin hin jirretti kabajjuuree ishiin hooree. Lakki abbaa isheen hin beektamu. Sarpiraayizii goona jenneeti turre garuu bilbila nurraatti kaasu. Bilbila bakka yoo ishiin hin jirre ani nan deemu. Lakki abbaa. Manatti kabajuu hin danda'amu nu garuu manatti hin ta'u. Abachuu mi'aa bilbila. Jiitu maal taate bilbila maaliif hin kaastu? Nama waliin hin jira firoo. Eessa? Maal taate seegaa jirratti? Guyyaa dhaloota kee dhabitee guyyaa dhaloota kee si kabajuuf jennee kuma teenyee seegaa jirra hoteela tokko keessatti. Isin achumatti kabajaa kaan. Maaloo nan jeeqin. Tole. Tiimi isaaniitti illee. Ayaasi. Surprising ke kanare kuno guyyaa dhaloota inni itti beekana caalaa maal surprising? Idde maal godhaa? Hiriyoo tokko wajjin jira jettee. Baay'ee na dhiphisaa jiru. Kamti guyyaa dhaloota kee akkamitti manatti siin kabajini? Kee maatiidhaa? Akkas naan jedhee. Ani immoo si duukaa kabajuu barbaadeenidha. Galatoo. Iddoo naaf kennuu keetiif. Isa manumatti kabajna waan hundumaa isa. Yaaliif mee amma dandeessee toloo oolumaan nyaanni gaarii. Danneera? Hello. Amma firootti meen ka'inti maasitti nimne inni. Nan jeeqinaa nama wajjin jira. Yeroo biraa kabajuu dandeenya manatti. Tole. Maatiidhaa? Obboleetti koodha. Sirriidha kan isaan si kabajuuf barbaadanii ta'a. Yeroo biraa ta'uu danda'a kan isaaniin qaqqabaa. Namtiyyaan akkasitti dhamaan isheedhaan akkas gammachiisu balleessiniinis wal maallaqan wal affeerresti qabannee wal jenna yaadne ture waan goone. Ana na sardinaan maal taatan jedhee fudhadhee jalqaba. Oolu model taro. Kasi kunolaan. Maal abbanaan? Abbanootuu ko intala ko dhugaa takkittii ko cimtuu ko. Tiyya. Dhiisati. Ati maal na argisiifte? Arbii qonna. Maal na argisiifte? War morkiidha. Na duraa qarmee ko. Waggaa kuma tokko na jira. Maaltu siin haasofsiisin? Garaan adda sun qottoo aanatti jedhe. Aan nagartee naaf haale. Sitta beekaa. Muufachuu isheeti bara. Ani taphaafine. Dhugaa baay'ee natti tolee jira guyyaa irraa. Guyyaa addaadha naaf.
Anillee gammadee jira guyyaa dhaloota keessi waliin kabaju kooti. Akkasii. Waayisi egaa waariyoonis afammuunis isas bakka wayii Kan isaan aarseera. Kan isaan aarseera. Safaana yeroo biraan inni gubate. Akkuma kana dhiisisatti waariyootti muufatiniiti. Waariyootti muufatini ta'e inni akkuma kana. Gaanis waariyoos bakka bu'ee ofiis bakka bu'ee waa fideera. Wow. Akkas miti. Suura waliin ta'uu qaba. Akkas wayyaa? Akkas ta'uu qaba. Obboleessa dhiifamu. Adda akkasii rakkisu? Suura dhufaas ta'u? Kana sii kennamuu qabu. Akkasuma wayyuu ree? Ka'ee fudhadhu. Baay'ee galatoomii. Kinooti. Waariyoon agubatu. Agubatu kolfi malee. Natti mufatta hoon. Hoon natti mufatta. Lakki natti mufatini hoon. Hoon isin jedhe. Narraa fudhu. Ol jedhe. Ol jedhe. Gowwaa. Gowwaa. Maal dhaabate tas durshaa? Imboyni. Hojii isaanii agartee innis kan mana ool lak lammata ool natti mufattiin ilma koo tokkicha ofii waa ool mufattiin ingoo anammaa dhugaa akkana godha qabi. Har'a waariyoon Agubatu baay'ee agubatu. Akkamitti guyyaa dhaloota koo irraa fanni? Sinnimoo? Ni bareeda akkuma kana. Akkatti bareedutu argite? Dhugaa. Baay'ee bareeda. Dhugaa baay'ee galatoomii. Abana. Alma darga sih itu betul. Tahu kabar? Si Wante itu bagai itu. Kamu mau menofiti kau dulu? Baay'ee bareedaadha. Filannoo dandeessaa moo sirriitti filannoo dandeessaa? Waan hin jaalladhu akkamitti beekta garuu? Si gargaara. Sumarraa bareeda. Kennaan xiqqaan qabu tiree. Baay'ee jaalladheera. Dhugaa baay'ee galatoomii. Kanaammoo maal seet? Na bareeche. Beellamoo kabajuu baatte lamatti hin kabajii jechuudha. Dhugaa baay'ee galatoomii. Dhugaa. Akkam jaalatteettame? Baay'ee. Filannoon akkamitti dandeessaa? Dhugaa. Dhugaa.